Akkamittiin cabsa. Maaliin godhamee sila akka garaan na oowween ifiin qabbaneessaa jeetiin dhufe isa nagarree maaliin godhu. Inshaallah gartee isaan harkatti mujrimaa fi kadir harkatti illee duudhaan barbaada haala kanarra haalaan silaa ifiif lubbuutiin faggeessuun jira jechuudha. Egaa Oromootii kun akkuma isin gartanitti mana kadirittiin deemu jira. Inshaallah Rabbiin haa keessuu nasruudhaan barbaadu deemaa isinis du'aa inaa godha yeroonis yeroo maleedha dukkana. Takkanaati kaatiin na jala deemaa isinis waliin agarra qeessaa dhattiifiin deema. Kuno amma kun wal karasaa ol seeneetiin jira. Namoota baay'ee ittiin deemu jira mana isaattiin deemu jira. Inshaallah haadhoon asirratti akka ajjira isaati bakka deemuufi takka qabu numis nafaa nafoota. Yang kulfi biasa. Ini udah terkena udah. Ini makan jeruk. Kulfi makanan cabsa. Ya kulfi cabsa. Ulat con la fe, las glorias perceptible en chapsa, chapsa. Baru saya putih. Tunggu. Ikan dulu. Egaa Oromootii kunoo deemeetiin mana kadirtee isaan jira. Ulaallee dhufatee kutee hin jiru na suura asilleedha. Beedruumni inni baanus kaale beedruuma inni baanu kana agarre. Amma gaa kunoo seegaa achirraa deeme mana isaatiin jira. Taakkanaati gaa rabbiin si afaanaa fiduu gaale du'aa na godha ammallee barbaaduutti jira. Gadi hin teenye inshaallah viidiyoo tanamee itti deetiin gattaa'ee isiniif maxxansa. Du'aa na godha gollee artii Oromoodhaa akkana dhabamuun ta'u Hadiir gurbaa kana bachiisee beedruumatti hidhudduraa naan jee deengadda ammoo na harka hin jiru jeen akka jibee ammammoo deebi'ee na harka jira nasruun naatu harkaa qaba mee warri nasruu barbaaddan waan feetan fida jechu jira garuu inni kun obboleessa kiyya jechaadhaafin irraa qaanfatu jira inni kana hundaa'uu wallaalee jira jechuudha eega inni kan wallaalu taate ani isin beeku gana
ani gaa obboleessa jeetiin eegatanaan dura kadhatu jira obboleessi namaa nama rakkoo namaa nama bira dhaabbatee nama gargaaru hin miidhu arra jaartii tiisan ilaalutti jiru gollee aartii kan inni kana godhu jiru kun abbaa ilmaaniiti saniifuu anis ammaan tana mana isaa dhaqeetiin kaatee dhabeetiin jira inshallah rabbiin si afaanaa fiduu wal isinaa qunnamsiisuu jaati du'aa inaa godhaa isinilleen garuu ka bakka seenuu qabu inshallah yoo rabbiin taate isinilleen harka kee seenuuf ta'a namallee dabaladheetiin ammaan tana ijoolleellee taniin hangaan bobbaasaniin qabaa barbaada isaa irratti inshallah rabbiin wal afaan naa fiduu du'aa inaaf godhaa isinis tanumaan isinit dhaammata gollee aartii akkana dabamuun ta'u waan isa godhuu ta'u arguuf jeechanii jee kaameraa duratti illee osoo asin baasin akka malee dhatti miidhu jira gurbaa kan taakkanaati isinillee du'aa innaa jabaadha rabbi isa isinillee garsiisee gammachuudhaan walitti nu haa fiduu naan jaati inshallah gammachuu irratti walitti deebinaati rabbiin nu haa gammachiisu walumaanuu gola aartii akkanatti dhabamuun ta'u adiiriitu akkana wal jira ammoo rabbina meeqa keessa akkaan jiru isinis quba qabdan oromooti lubbuuti hiitinaa waliin beetiin jira isinis du'aa innaa godha maali akkaataan irra jirus guutuu isaa quba qabdan gamanaan jaartiin irratti dhukkubtee jirti haala nafsi yaadaan mataan fayyaan qabu isii tanallee gartee dadhabamte jee fuudhee mana biraatitti darbees namni naa baasu hin jiru lamata deebi'ee akkana wajjin ammas abbaan ilmoodha gollee aartii oromoodha hadiir fuudhee haala kanarraan jira mee duuba isin akkam nan jettan wallahi lubbuuti hiitinaa jibbeetiin jira arraan tana inshallah rabbiin anumaa fi kadiir wala faanaa fidu mana isaa kanallee feetu hattuu naa hattuu akkanatti banaa dhiisee deemaa jechuun ulfii inni qollofatee ni cabse taakkanaati isinillee du'aa innaa jabaadha hanga fiidiyoo gammachiisu walitti darbinutti ani hedduu takkaan aaree jira ibjibbee jira obboleeyyan kiyya anis obboleessa keessanii isinillee du'aa innaa jabaadha haala kana wajjin rooba akkaataa silaa roobni itti roobu jiru osoo argitanii beektan isinillee roobni hisaaba malee dachii tana ciree yaasu jira inni immoo kana keessaan gaafuma anillee deemee isa barbaadu jira akkuma isin agartan kana takkaa gadi hin teenye isaan sanillee eegaan biraa gabbee itti deebi'ee ilaalle waan irra jiranii bilbilumaan wal quba qabnaa taa'uu fi aashaallee dubbisumatti hin jira bilbilaanii isinillee kaatti jabaattee jaanimmatti dubbatu jiran arraan tana dawaan galtee kadiir irra daankutee muciyyoo tan akka isin wal aalamne yaaduudhaaf dawaa isiidhaan asiruu fiduu deemu adda kutee isa kana gartee qabe sinirra akkasitti isinillee du'aa innaa godha obboleeyyan biyya haala hamaa keessaan jira isinillee du'aa innaa jabaadha golaatti rabbii wal afaan isinaaf jiru jaati arraan tana kadiirri isaa ta'u mujiri mootuma inni deemuu sanuu gartee anarra osoo nasruu san gadhiisanii badala isaa kadiir gartee waan dhiiga nasruu irraa kafalachuu barbaadu san narraa kafalatee nan qocca'uu jechuudha. Haala ajaa'ibaati inni kun waan addaan na godhu jira gurbaan kun obbolummaa wallaalee osoo nan obboleessa jee isa kabajuu isa eeguu tana hunda wallaalee jechuudha akkuma isin agartan kanatti hangam takkaan kadhachuu jira guyyaa meeqaan kadhachuu jira taa'ee waan akkana irraa kadiir simbaabtoonni kun haadha mana keetti sanallee dhiise aboo gurbaa kanallee hijaabaan tana irraa kafalachuu dhiise jeetiin kadhachuu jira jechuudha kan hundaa'u jeeti inni waan akkanaatti jira kunuunis dhabeetiin jira amma waan hin godhu qabu maaliin godhamee silaa akka garaan na oowwee dhifiin qabbaneessaa jeetiin dhufe isa nagarree maaliin godhu inshallah gartee isaan harkatti mujrimaa fi kadir harkatti illee duudhaan barbaada haala kanarra haalaan silaa ifiif lubbuutiin faggeessuun jira jechuudha silaarra isaanii wal argee isaan harkatti gammachuu takkaan qaba maaliif haadha ilmoo bakka jaartiin xiyyateessee irra dhukkubsatu jirtuurratti kan jiru waan kana yaadu jechuun miidhaadha malee gola aartii san miidhuudhaan miti inshallah dhaamsinii nan qabu waan kanuma kadiir gola aartii yoo feetillee ajjeesse waan feete godhi ammoo obbolummaan xiyyaafitee gana hin jirtu tana qabadhu isinis oromootii fiidiyoo tana laayik sheer godhaatii wal biraan naaf gayaa takkaa gadi hin teenye halkanii fi guyyaan deemu jira yeroo tunillee yeroo maleedha ammaan tana gaa eegaan mana isaallee dhaqee waan takka hin agarree manallee cabseetiin seene taakkanaati du'aa ina godha obboleeyyan kiyya hanqa fiidiyootti aantu gulatti deebinutti
du'aayiidhaan na cinaa dhaabbadhaan jajjabeessaadhaa viidiyoo tana qofaan laayik sheer godhuudhaan wal biraan naaf gahaadhaa akka uummata Oromoo guutuu hunda biraan geessu naaf godhaadhaa. Obboleessi akkanaa hin jiru isinis ni beektanii obbolummaan tanaa miti. Obbolummaan namni obboleessa ifee ni gargaara malee inni arraan tana naaf inni kun obboleeyyan akkana wanti nu beekutti obboleeyyan tan hundi inni narra yaadu jira jechuudha. Warrilleen biyyaa akkana jee gaafaan ittiin isa kana bilbilanii hin danda'an warra biyyaatiifis qaalii godhuu jira anaaf illee qaalii godhuu jira. Mee maaliin godha duuba kun obboleessa isinillee yaada qabdan koomentii jalaan naa barreessaa obboleeyyan kiyya rabbina haa gargaaru kun aartii inshaallah hin yaadina du'aa manaaf godhaan ni bahaa anilleen tanumatti hin jira isinis du'aa teessan na cinaa dhaabbadhaa na jajjabeessaadhaa kadeen irraas boruus gola aartiidhaa ni baasaa miti ni baasa bakka takka bakka geessuu qabu yoo ciree gartee foonsaa nyaates arra isallee akkasuma ta'uu ta'a akkuma inni gola aartii godhu kan jazaadha wanni hundinuu rabbiin namaaf qofala waan hin taane dalagaa jira jechuudha. Kanaafuu isin obboleeyyan kiyya viidiyoo tana warreettan gartee chaanala kiyya faaraa taatanillee sabskiraayib godhadhaa warreettan waan hordofuu turtanillee galatoomaadha. Ani obboleessi keessan haala hamaa keessan jira du'aa teessanii na cinaa dhaabbadhaa na gargaaraadha. Hedduu takka garaan kiyya kun nama taa'ee jira waan hin jeesinitti dullee hin beeku. Ta'a akkanaati hedduu takkaan aaree jira obboleeyyan kiyya du'aa inaaf godha jabaadhaadhaa du'aa inaaf godha. Du'aa teessan barbaada gola aartiillee rabbi haa mul'isu waan takkan ta'u ati zaalimni isaa fi zaalimni akka isaatillee waan takka godhuuf taa'anii illee godhan takkanaati galatooma hanqaan viidiyoo gammachuutiin walitti deebinutti obboleeyyan kiyya. Ciao.